Harka fuunee ashamaa dhaggeeffatoonni. Chaaneen keenya gamtaan akaadaamii barnoota afaan Oromoo, barnoota afaan Ingilizii, barnoota afaan Amaariffaa fi herreega dabalatee kanneen biroos barachuu warra fedhii qabdan bilbila keenya YouTube irra jiruutiin nu bilbiluu dandeessu. Namoonni bakkuma jirtan teessanii karaa onlaayiniin bilbila keenya YouTube irra jiruutiin karaa immoo karaa WhatsAppii, karaa Telegiraamii, karaa Bootimii nuuf bilbiluu dandeessu. Waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Mata dureen keenya har'aa hiibboowwan afaan Oromoo kutaa tokkoffaa. Hiibboowwan afaan Oromoo kutaa tokkoffaa laallaa. Asirratti namichi diimaan boolla keessa lallaba. Hiibboon namichi diimaan boolla keessa lallaba kan jedhu maanni deebiinsaa arraba. Arraba. Namichi diimaan boolla keessa lallaba kan jedhumaan deebiinsaa arrabadha. Eegeen gara mataa, mataan gara eegee jabbii hootu. Deebiinsaa maanni jabbii hootudha. Eegeen gara mataa, mataan gara eegee jabbii hootu. Wal bira jirtii wal hin agartu. Deebiin hibboo kanaa ija. Ija. Wal bira jirtii wal hin agartu. Deebiinsaa maan ija. Ilmoon haadha reebde yookaan immoo haadha keessa baatee haadha dhiitte kan jedhu maan deebiinsaa kibriitiidha. Kibriitii. Ilmoon haadha reebde. Deebiinsaa maan kibriitii. Ofumaa rukuttee ofumaan iyyiti. Deebiin hibboo kana maanni qaccee. Ofumaa rukuttee ofumaan iyyiti. Deebiinsaa maan deebiin hibboo kana qacceedha. Qaccee. Yoo dhuge ni du'a. Yoo nyaate ni fayya. Deebiin hibboo kana maanni ibidda. Yoo dhuge ni du'a. Yoo nyaate ni fayya. Deebiinsaa maan ibidda. Hamma majii geessi biyya waliin geessi. Aduudha. Aduu. Deebiin hibboo kana maanni hamma majii geessi biyya waliin geessi. Deebiinsaa aduudha. Aduu. Jiraa du'aa dhaluu du'aa jiraa dhalu. Jiraa du'aa dhaluu du'aa jiraa dhalu. Deebiin hibboo kana maanni killee fi lukkuudha. Killee fi lukkuu. Hiibboowwan afaan Oromooti kan laallu. Namichi diimaan boolla keessa lallaba. Deebiinsaa maan arraba. Arrabadha deebiinsaa. Deebiin hibboo kanaa arraba. Eegeen gara mataa, mataan gara eegee. Deebiin hibboo kana maanni jabbii ootu. Jabbii ootu. Wal bira jirtii wal hin agartu. Deebiin hibboo kana maanni ija. Ijadha. Wal bira jirtii wal hin agartu. Maanni iji wal bira jira garuu maanni wal hin agartu. Deebiinsaa maanni ija jechuudha. Ilmoon haadha reebdee yookaan immoo haadha keessa baatee haadha dhiitte kan jedhuuf deebiinsaa kibriitiidha. Kibriitiidha. Ofumaa rukuttee ofumaa iyyiti. Deebiinsaa maanni qaccee. Ofumaa rukuttee ofumaan iyyiti. Qaccee. Yoo dhuge ni du'a. Yoo nyaate ni fayya. Ibidda. Hamma majii geessi biyya waliin geessi. Aduu. Jiraa du'aa dhaluu du'aa jiraa dhalu. Deebiinsaa maanni killee fi lukkuu. Waa lamadha. Jiraa du'aa dhaluu du'aa jiraa dhalu. Deebiinsaa maanni killee fi lukkuudha. Itti fufnaan wajjin turaa dhaggeeffadha. Itti fufnee jirraa hiika faallaa afaan Oromoo kutaa sadaffaa. Hiika faallaa. Hiika faallaatii haqa. Faallaan haqa. Kan immoo dhugaa yoo jenne maanni
Faallaan dhugaa sobadha. Haqa jechuun dhugaa jechuudha. Haqa. Tole haqa jennee maanni faallaansaa soba. Tole soba. Tole faallaan haqa maanni sobadha. Haphii. Tole haphii gaafa inni maal ta'a? Faallaansaa haphii jenneet faallaan haphii furdaa. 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 O'aa. Tole o'aa jenne maanni faallaansaa qorraa. Qorraa tole o'aa faallaansaa qorraa. Gammoojjii. Tole gammoojjii gaafa inni maal ta'a? Faallaansaa maanni baddaa. Tole faallaan gammoojjii baddaa. Baddaa. Dheeraa. Dheeraa. Faallaan dheeraa gabaabaa. Tole gabaabaa jennaan dheeraa jenneet gabaabaa. Adii. Tole adii yoo jenne maal faallaansaa gurraacha. Gurraacha. Hedduu. Tole hedduu faallaan hedduu maanni xiqqaa. Hedduu jenne maal faallaansaa xiqqaa. Tole xiqqaa. Ala. Tole ala. Faallaan ala maanni keessa. Ala jenne maanni faallaansaa keessadha. Faallaan ala maanni keessa. Ala keessa. Bona. Faallaan bona maanni ganna. Tole ganna. Laafaa. Tole faallaan laafaa maanni jabaa. Tole jabaa. Laafaa jenne maanni faallaansaa jabaa. Jala. Tole jala gaafa inni maal ta'a? Faallaansaa gubbaa. Tole gubbaa. Jala jenne maanni gubbaadha. Tole faallaansaa gubbaa. Jalqaba. Tole faallaan jalqaba maanni dhuma. Dhuma. Jalqaba dhuma. Caama. Tole faallaan caama maanni rooba. Tole rooba. Caama jennee maal jenna? Rooba jenna waan ta'eef faallaan caama rooba. Cufaa. Cufaa faallaan isaa maanni banaa. Banaadha. Faallaan cufaa banaa. Tole hiika faallaa afaan Oromooti kan laallee tole irra deebinaa. Haqa. Tole faallaa. Tole haqa. Soba. Tole kijiba dhara yoo jenne maanni faallaa. Tole faallaa dhugaa yookaan immoo haqa yoo jenne soba kijiba dhara. Haphii. Furdaa. Faallaan isaa maal? Faallaan haphii furdaa. O'aa. Faallaan o'aa maanni qorraa. Gammoojjii. Gammoojjii gaafa inni maal ta'a? Faallaansaa baddaa. Tole baddaa. Dheeraa. Gabaabaa. Tole dheeraa jenne gabaabaadha. Tole adii. Tole faallaansaa adii maal? Gurraacha. Hedduu. Xiqqaa. Tole hedduu jenne maal? Xiqqaa. Ala. Tole faallaan ala maal? Keessa. Bona. Ganna. Tole faallaan bona jennee ganna. Tole ganna. Laafaa. Jabaa. Jala. Gubbaa. Jalqaba. Dhuma. Caama. Rooba. Cufaa. Banaa. Tole isaan kun maanni hiika faallaati. Tole haqa. Soba. Haphii. Furdaa. O'aa. Qorraa. Gammoojjii. Baddaa. Dheeraa. Gabaabaa. Adii. Gurraacha. Hedduu. Xiqqaa. Ala. Keessa. Bona. Ganna. Laafaa. Jabaa. Jala. Gubbaa. Jalqaba. Dhuma. Caama. Rooba. Cufaa. Banaa. Isaan kun maanni hiika faallaati. Tole waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa.
subscribe, share, like gochuu hin dagatina.